Eenyuuf jilbeenfatan? Akkuma beekamu yeroo ammaa gaa'ilaaf yeroo nama gaafatan akka macaafa qulqulluutti yookaan akka aadaatti raawwatamaa hin jiru. Akkuma namnuu beeku waan yeroo ammaa ilaalaa jirru waan gaaffii namatti uumudha. Ani garuu isa kitaabni qulqulluun jedhuun dubbadha. Mee macaafa qulqulluu keessaa haala raawwii gaa'ilaa maatii tokkoo akka fakkeenyaatti fudhannee haa ilaallu. Fakkeenyaaf gaa'ila Yisihaaqiif Ribqaa haa ilaallu. Macaafa seera uumamaa 24 guutummaa isaa yoo dubbifattan ni argattu. Jalqaba Waaqayyo biraa ta'uu adda baafatte. Isa lammaffaa maatii ishee gaafatte. Dhuma irratti Ribqaan fedha ishee ta'uu gaafatan. Uumama 24 38-67. Ani wal kabajuu fi wal jaallachuu nama kiristaanotaa yookaan amantootaa nan deeggara. Garuu waan sagaleen Waaqayyoon wal faallessu kamiyyuu hin fedhu. Gocha sagalee Waaqayyoo wal faallessu dargaggootaa fi shamarran keenya biratti gaafa ta'uu natti hin tolu. Waan naaf hin galle yoon isin gaafadhe natti hin gaddiinaa. Tokkoffaa gaaffiin dirree irratti wal gaafatan kun eenyu biraa bahee? Lammaffaa maatii isaanii kabaja hin dhowwatuu? Sadaffaa warri jilgeenfatan yookaan warri jilgeenfatanii qubeelaa waliif godhan kun eenyuuf jilgeenfatu? Macaafni qulqulluun jilbi hundumtuu Waaqayyoof in jilgeenfata jedha. Ani kanan beeku jilbi hundinuu Waaqayyoof akka jilbeenfatudha. Fiiliphisiyuus 2:10. Kanaanis warri bantii Waaqaa keessa jiran, warri lafa irraa, warri lafa jalaa jiranis hundinuu ulfina maqaa Yesuusiif jilbeenfatanii akka sagadan godhe. Gochi akka suuraa gadii irraa mul'atu kana gocha alaa dhufaa mana Waaqayyoo balleessaa jiru natti fakkaata. Gocha dargaggootaa fi shamarran keenya karaa jaalalaa walii isaaniitiif qaban itti waliif ibsan fakkaachuudhaan raawwachaa turan jiranidha. Garuu gocha faallaa macaafa qulqulluu ta'edha. Garuu dhugaan isaa wanti hubatamuu qabu gochi kun gocha uumamaa akka ofiitiif sagaduu yookaan immoo jilbeenfachuuti. Waaqayyo qalbiitti nu haa deebisuu, inni nu haa gargaaru. Galatoomaa yoo irraa barattan hiriyoota keessaniif sheerii gochuu hin dagatinaa. Gonfoo miidiyaa immoo sabiskiraayib sheer akka godhan hiriyoota keessaniif qoodaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa isiniin jenna.